بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوتي في الله، هذه وصية، وصية إلى شباب الأمة. Dhaamsa dargaggoota ummata islaamaatiif qabuun mata dureen gorsa kiyyaa وصية لشباب الأمة. Dhaamsa dargaggoota ummataatiif qabuun dabarsuu barbaada. Yaa shabaaba, obboleeyyan islaamaa, dargaggoota islaamaa, isiniin kun Rabbiin سبحانه وتعالى aalama addunyaa kana gubbatti seenaa dinqisiisaa ilmi namaa hundi irraa ajaa'ibu, taarika takkaa ilmi namaan dabarsin dargaggootaaf godhe Rabbiin سبحانه وتعالى. Maal jedha Rabbiin? إنهم فتية آمنوا بربهم. Isaan dargaggoota Rabbii isaanitti amanan jedha Rabbi سبحانه وتعالى. Qissaa ajiiba sanirraa dargaggoonni kun walitti babahanii, akka Rabbiin سبحانه وتعالى Quraana keessatti nu himetti, namni torba waa'uu namni saddeet, akkuma Quraanni lakkoofsa isaanii gosa adda addaatiin fidetti waliin deeman. Maal taanaa jedhanii wal gaafatan. Jaran, nuti ummanni keenya kun Rabbii isaaniitiin wal dhabanii jiranii. Yeroon isaan jiran mootichi yeroo san jiru sun mootii mushrikaa yookaan kaafiraati, mootii ani Rabbii ifiin jedhu jechuudha. سبحان الله. Yeroo san keessatti didan, abadan, nuti Rabbii keenya tokkicha kana malee waan biraan gabbarru. Furmaanni keenya maal jennaan, koottaa jara keenya, goda seennaa, bakka itti ummata kanarraa dhokannee itti hafuura baafannu barbaaddanna. Rabbii keenya malee nuti waan biraan gabbarru. Akka mufassirtootti himanitti, mootichi jara kana dhaga'ee waan isaan haasa'u walitti qabee eega fixuu fedhe booda, Rabbiin qissaa ajiibaa tana hojjechuudhaaf, amma malee waan akkanatti hin deebiina, har'a galaa jennaan, jarri borillee waanuma ifitti deebi'e jechuudha. Achi booda furmaanni keenya hin jiru jala, nu boolla haaseennu, hallayyaa wayitti bakka itti dhokannu takka haaseennu jan, ni seenna jaan wal gaafatan. Deemanii osoo deeman saree tokkotti dhufan duba. سبحان الله. Saree takkatti dhufan. Sareen jalaa hafuu didde, ifirraa deebisan, jala ceete irraa. Boodarraa sareen sunilleen isaanuma wajjin goda san dhayxe jechuudha. سبحان الله. Rabbiin saree faarse keeysa, sareen dargaggoota wajjin diiniif jecha bakka tiksee re'ee biraa deemte sun, Rabbiin caalamaa سبع سماوات ga'ee lallabeeti: وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد. Sareen isaanilleen isaanuma wajjiin turee je, wardiyyaa isaanii ta'e. Jarri ol seenan, sareen karaa gubbatti hafe. Duuba Rabbiin keenya quduraa ajaa'ibaa maal dalagee? 300, amata 300 fi وازدادوا تسعا, ama sagal, ama 309 rafanii lafaa ka'an jechuudha. سبحان الله. Amata 300 takkaa seenaa kan Rabbiin dargaggoota diin ifiitiif bahe, dargaggoota diin Rabbii jabeessuuf bahe malee, sagantaa tana takkaa mucjizaa tana nama biraatiif hin kenne Rabbiin سبحانه وتعالى. Jarri gaafa duraa ama 309 dura ganama seenan, asrii lafaa ka'an. Duuba gaafa amata 309 fixan, asrii gaafa guyyaa boodaa lafaa ka'an. Jara, nu beelti nutti jabaatte, Allah, har'a beelawan laata? Amata 309 kana hoo maal nyaatan? سبحان الله. San Rabbii caalamaa ka ilmoo garaa jirtu nyaachisutu isaan nyaachise. Inumaa gara gaggalan, aduun irraa mayxi je. Akka gartee isaan hin banneef aduu waa xiqqoo itti baati. Yeroo hunda aduu aduus ni argatan. Isaan kun achumatti Rabbiin amata 309 tiksee lafaa ka'an jechuudha. Jara, nu beelon beelti nutti jabaatte, tokkoo keenya mallaqa itti kenninee magaalatti haa ergannu jedhanii, hoggaa magaalaa dhufee inni mallaqa namatti kenna jedhu, mallaqni mooticha isaanii Daqayaanus, mooticha gaafa san biyyaa isaan baase, ka ani Rabbii ifiin jedhu san, mallaqni ka isaati. Ama 300 fi tilmaami mee, yaa obboleessa islaama, amata 300 dura, waan amata 300 dura seenaa maal beeytan mati? Mee seenaa amata 300 dura, amata 309 dura tabeeytu ni qabda. Laakiin jarri kun seenaa islaamaa keessatti galmaawanii jiran. Bakka san itti cufanii jiran, godni duubaan itti cufamee jira, goda cufan jechuudha. Subhaanallah. Hoggaa deemanii dhufan mallayni kabiraati, qaallichi qabame ka ergame. Boodara Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa warra Nabi Ciisaadhaa, ummata kiristaanaa warra gartee amantii haqaa qabate, akka isaan diin haqaarra jiran garsiisuudhaaf jara san Rabbi osoo isaan jiran ija isaanii gammachiisee mootii gaafa sanii halaakee, mootichi har'a jiru kun mootii Rabbi sodaatu, mootii tooxidaa, ka waan isaan boolla seenaniif san dalagutu gaafa isaan hirriibarraa ka'an tana jira jechuudha. Subhaanahu wa ta'ala. هذا هو نعمة. يا شباب الأمة، لماذا نسيتم أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ صحابة نبي كينيا مالف دقتن، عبد الله بن مسعود مالف دقتن، براء بن مالك مالف دقتن، مصعب بن عمير مالف دقتن. ورا مصعب بن عمير نبي كينيا صلى الله عليه وسلم يرو إسا أرجوهن دقيته إجمارة رسول ممن تجمارة نبي كينيا صلى الله عليه وسلم. هذا إسا دريتي ورا مكة بكمت أمي أنمار، أمي أنمار مالجي هاتي وقول جيس هيتي دب دبودا نافي إسلام أمة في الأرض يا مصعب جنان أني إسلام أمة في الأرض أمة واتكفت. والله هتشول دوتو تنا قيا لو هتقاف إني دوي وان أول من دبي يو غرت متت أوفيسان ميل كلها فا يو ميلتي أوفيسان الرجال نما أمباسادر إرجما ربي عليه الصلاة والسلام. إمباسي نما مصعب سعد بن معاذ فامنسيس، نما سعد أسيد بن حضير فامنسيس، دمينا ورا مدينة ورا أمنسيس فيت ورا وسونا بن في مدينة أمنتي لفتي قد بوري سينا إساني ما دكت يا درك جو إسلامه ميف دوبا دبي آيادنا ورد ربي نسر دري را شباب شبابة نبي كين يبير دابتي عليه الصلاة والسلام. ورد ركو جبدوسا دندمن ركو همتوسا دندمن رسول ربي وجه قبمن نما خباب بن أرتي، بلال بن رباحة، عمار بن ياسر، سهيب الرومي، جولينتون يا دد سلمان الفارسي رضي الله عنه درجة إساتي وصوتك كام فودين بيميك كيسك التامري أكا ربين إسلام ما تنأتي إسكاي نبين كين صلى الله عليه وسلم لو كان الإيمان في السرية وسو إيماني بوسن أرجي سماي تنكيس جرات اللي سلمان الفارسي ركب نبين كين عليه الصلاة والسلام. لماذا نسيتم يا عباد الله يا شباب؟ ما لفدقتن هذه رسالتي تني إرقاتية. والله يا درقوت إسلاما نحن نحبكم إسن جالا إسن أبدنا إسن دسي إجتينيات لفي دودا كينيات مسجدني إسن ملين بريد قرآني إسن ملين بريد ونمان دلقا مهندي درقوتا ملين بريد واني درقوني دو بنجري كتالوني دو فقرتين قبتين هم بريد. مالي فكنا ما نبيين قبني، مالي فكنا ما دين قبني، مالي ور دين قبني إمام قدرتن، مالي في يهودا في نصارى اتفاقات شو كمتن مال دابدن مال تو إسنجك مال ركتن كوتا غرامنتي إسلاما ديبيا لبوتين يا قرانو وسو قرمان تلوف ندرت سنة نبيي كنيا لفا عليه الصلاة والسلام. تنابقى قرسك يا جبابان كارا خن مفكات. وآخر دعوانا أن الحمد لله.